السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشام هركفوني دعوتو ذخيا بيني شوجلة ترقمتن عرخنو وانا جائبة كان كبدير في مال كبتين تي هنولمتو أرى إبرون منقلي تكسنن دقي أني منقلتي بلو منقلتي balloon gaa hunu har'a wallahi akka ajaa'ibatti hunu mana galchee wardaan gaa gammachuudhaan akkatti gaa buna dhaabdee takka warra yuutuubaraa kanarra takka warra akkatti buna dhaabbatanii kabajaalan akkatti uummata gaggeessan kana hin agarre wallahi akka kabajaa wardaadhaan agarre wallahi baga gammadde Ibroo keenyallee baga gammadde nagaa mana galuu isaa hedduun gammadde balloon har'a wallahi haalan milkaa'ee jira wallahi haalan milkaa'ee kanaafuu kun warra biiftuun Ibroon naa dawwalee ture itti iddoo balloo manaan galchanii nan dhufaa jaayiza ta'e yeroo san booda Ibroon jawaala cufate akkasiin jettetti Ibroon jaartii qaba maatii saggalee isin akka jaarsa isitti jaarsa hayyettee eegu jirti yoomi as diluma kana mishaa kana dhiisuu siddee miyyoon tun yoomi as akkatti maraate yaa maraatu intala maraatu gad dhaabbadhu mishaa kana jala mishaan abbaa maatiti odumachi ilaaltee gartuu abbaa maatii hedduu kana qabu isa kana maan dhiibne dhiisuu hin dandeessu yaa'oo mataan oogufteetiti yaa intala gad dhaabbadhu michuma kanarraa mishaan golchaawuu jechuun namni akka isaan jiru didi isa argachuudhaaf waa meeqas barbaachisa yaa biiftu dilana maraatiin golchaa kana jalaafi ati dhiirama addunyaa kanarraa dhabdee wanummaa michaa kana jala deemtuuf waanuma ati taates wallaalle ga'e gad dhaabbadhu michaa kana jala hin deddeemini golchaan nama akka keetii kana ati ammoo michaa irraa maraatte namni waan akka keetii kana ilaalu jaluma maraatu jirta malee hooyya maraatu jirta malee waan kana keetii quba qabunni biiftuuni dhageessaami gad dhaabbadhu jala gad dhaabbatu baannaan gaa dawaa sii dhufaati qoricha sii kanina kanaafuu gaa biiftuu teenya gad dhaabbadhu siin jaa waan balloo homattus hin qabdu balloon nama maatii waldhabe walitti deebise sababateetiin inni mana gallakkisee deeme wardaa wallole balloo sin homatini balloon nama nagaan kabajaadhaan Ibroo mana galche balloo jettee balloo maqaan balleessin balloon nama nagaati balloolleen badii qabu siita badii qabdu sanama kaan maqaa balleessi jirtu micaala deemtee micumoo kana Abrahaam hin dhiisuu jijjiirta malee ammallee tanaafuugaa hin maraatin jalaa dhaabbadhu siin jaa yoo nama dhabde gaa nama siif laallatte jinne tana durallee sima gorsaa turre nama hin dhageessu isa malee ijaan qabduusa inni ammoo ofirraa quba qabu akka nama si wajjiin turee takkatti ilmaa haasoo jirta ati ilmoon garaa qabaa fi ilmoo isaa san ilmoon ta Ibraahimii muti ilmoon ati garaa qabdu ta nama biraati malee anillee sumaan ijaa balloon maas hin jaate naas hin jaa'u nama dheengaddaa walitti qabattee Ibroota ergite san shiftoota sanirraa siittu fidee shiftoota sanirraa atuu shiftaadha shiftaa hojii deemteti shiftaa walitti qabdee namatti ergite ilmoon ati garaa qabeettu ta'u shiftoota sanii yoo taate malee Ibroo yoomii as si wajjiin galee hin dhageenyamu Ibroo maqaan balleessin biiftuu ta'e jalaafis hin jaa tana booda ollaanarra baatee viidiyoo waraabdee Ibroo namaa reettee maqaan balleessin siin gad dhaabbadus hin jaa ammas garuu arra gaa kunoo anillee nin gammade wallahi yeroo balloon Ibroo mana galche viidiyoo takka laallitiin naa gammachuu wallahi akkatti buna affeeranii buna dhuguu jirte wardaan buna affeerte wallahi haala nin gammadeeti wallahi bakka jiru ufuma bakkuma taa'u wallaalitiin bar dawwalee fiigitee dawwalgalee mana hin jiraaje haala nin gammadanilleeni akkanaati gaa uummata keenya bal'aa Oromoo Do'aa bira dhaabbadha do'aan teessan haalaan qeebalamtii Ibroo nagaa manatti nu galee jira akka ganaaga
adawwi du sente addan facaafne du'aayi teessanii bira dhaabbadha siin jaa Ibroon tana booda waa takka siin jee itti namni baatiin ramadaanatti dhuftee jirti wannumti namni olola ofii akkatti maqaa balleessin jirtu namni maqaa wal balleessin jiru kanaafuu gaasinilleen du'aayi nu bira dhaabbadha siin jaa hawaasa keenya bal'aa qabna gaayii namni hawaasa bal'aa qabu waan dhaben qabu balloollee du'aayi nu godha isaa manatti nu deebise inni akka isaan jiru wallaahi balloo harraga ani hedduu takkan gammadee jira wallaahi wardaa teenya yaadumaashiti jeqaali qilleensa alaa fudhattee yeroo abbaa mana keetii olola namaatiif ofirraan fageessin garuu ololli namaa badaadha nama hedduu seenee yeroo waan gada namni olola alaatiin waan ijjatteetiin hin argin waan ijjatanteetiin agartee hin amanin yeroo olola namaatiif fuutee abbaa mana keetii rabbashtee ofirraa fageessitu ofuma rakkifta malee isallee rakkiftu garuu inni dhiira abbaa haadha maatiitii atiin tuni abbaa mana keetii kana hammeessitee gocha namaatiin ofirraan fageessanii siin jaa namni yeroo takka ni dogongoraa hin dogongorin yeroo hunda si gorsaa ture hin dogongorini abbaa mana keetii golchaawuun namni akka isaa hin jiru golchaawuun argatteeti olola namaati alaa fuuteeti yeroo sanuu faraqaamu intala tana biiftuudha ishii ilaalte narraa bayii jetteen ofirraa fageessitu wallahi dogongora guddaa baay'ee dogongorte kanaafuu of gorsa yaadu maashiti namni ammoo namni guddaan wardaa hedduu si galatoofisu jira yeroo amma ibroo ofirraa alatti baaftu san ni balleessite moo ni tolchiteeti namni maas hin jaa jira dogongora guddaa dalagde immoo tanatan haalan baay'ee dogongorte akka nama tokkotti ani dumaashitiyya ibroo walitti aartan kana hedduu nama gaddisiifte garuu ani akka mataa kiyyaatti yeroo takkaaf nan aaree ammoo garuu amma gammadeetiin jira ammoo tana booda atilleen of sirreessitee namuu akkaataa namni karoora jireenyaa kana itti barbaada malee tana booda bultii ofii ooyifatuudha qabdan malee bultii diiguun barbaadin wallaahi hedduutan gammadaan nama gammachuu teessaniif wallaahi waan jabillee hin beeku garuu warreen chaanal kana haaraa taataniif sabskiraayib nu godhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.